Kajacha kana jiyan Oromoo moo Somali? Oromoo jeen. Maqaa Oromoo malee inni Oromoo miti. Somaalee sana malee irratti ajjeesuu dandeesse mijaa kana qoy. Somaalee wooma mitiyoon Oromummaa qabdu wooma dhiiga Oromummaadhaa irraa mul'atuuf tokkoffaa mitiyoon naannoo san irratti wanni irra jiranii Somaaliif isaan wal keessa jiranii dhiiga Oromummaatu irraa mul'ata. Yeroo hedduu waan Oromoo tana Oromoof illee sagalee ta'a turte mitiyoon amma duraas namni hin beekne hin jiru isii gaafa silaa qeyroo saniisi mataa jalqabaa duraarra namni argamu isiidha. An amma isii har'aa oomita kan hin beeku miidiyaa irratti min zamaani. Wannummaan isaan ajjeesaniifu waan isiin dhageetii qaceelloo qabduuf waan isiin Oromoof quuqama qabduufiif ajjeesan malee waan biraatiif Somaalii wanni ajjeefteef. Hawaasni Harargee waan aareef qofan siima jaalibsa waan hawaasni Harargee fiidiyoo san isaan mufachiifteen siima argifadha rafaatiin bakka tana sirriitti dhageeffadhu hangaatu hin beekta hangaatu biyyoo san bari yeroo baay'ee duwwaa hojjetti jechuullee hin qabu hangaatu laayii irra teesseeti nasi haadhaa sagalee ta'u hojjetti. Muti godho tele fa dawa san sala jiru kana ma nasiya da sagale to jot inni mo ol sene video san dara qabdu raga hin qabdan Kuno magasti du fani jari safani si du bacha jira ga kana nasi wan bira du bade enyu buru na kina data nama sagale badde de be kan juru akam dre dir qaba ragani katte okay sin dara qabdu ragani qabdani je namni hawaasni Harargee wanni nu mufachiise sani malee waan biraa ragaa hin qabdu irra deebi me bakkasan Laala amma silaa hoggaasuma silaa shaarmaarkee deebisuu qaba warri irra jiru ragaa qabaachuun keenya tokkoffaa obboleettii isaatiitu obboleettii isii saniitu ragaadha jaarsa isiitiitu ragaadha miidiyaa irra gabbee dubbachuu jira. Oda laala waachumarra deebisaa kan nuuf qabdu shaarmaarkeedhaaf tokkoffaa ragaa mee isiin ilmaan lakkuu garaa qabaachuu isiidha. Nama bira jiruutu ragaadha. Fakkeenyaaf amma yoo lubbiyyee bira wanni takka taate isii bakka gaana garte. Muti sira qabadha qoy miyyoo himeedha jeffadho biyyaa'ii waan itti kaateen sima waa'ee isiitti irratti miyyoo ani takkaffaa gaafii gaafa dhuun qaba sumeeyya takkaffaa irratti namni kuni sababa irratti du'uu qaba mikinaata irratti du'uu qaba okay mikinaata irratti qeeqamuu qaba mikinaata irratti saamamuu qaba amma ta dhufaa dabra Oromoo tanaa saamamu Oromoo tanaa jeqofamu Oromoo tanaa miidhamu okay michiyoon san sababni isiin jireenya sitti dhabdee jiruu sitti dhabdee duniyaatti dhabdee sababa maal nama hatte sababa isiin sababuma isiin Oromoo taate qofaa fi Oromummaa isiin waan jaalattu miyyoo yeroo hunda alaabaa tan uffatti mee deemaa suuraa si ilaalaa si'a yeroo hunda alaabaa tan uffatti miti sababa saniif akka duututtuu duutee bar osoo shaarmaakeen ammoo nama shaarmaakeen beekamtii ni qaba ni qaba nama yeroo jalqaba wanta diraamaa dalagaa ture ijoolleen hin beekte shaarmaakeen nama diraamaa isaa ilaalaatti guddane garuu Somaalii namni tokko gaafa Oromoo ta'e Somaalii akkana nu godhaa jirti.